tahu akamil man oromo baka jirta maran baga naga yan jiraatan in isniyeda ani aasha gobanati arawani di konseneefi uma di koraha sauf wanene raha sau barbaadu dura ajandane arda ani facebook irratti arge tokko heddu mataana dhukubse kanaaf arda seene wanen senefis waan biraati miti ajandan abi ahmad ka inni arra facebook yarra nargin beeku gaayro inni dabarse firo wani sun dabre haasawasan ajandan isa jalqaba gaafa prime ministry biyati filam wani inni yedeyo yaadattan taate anini wallagga dhaquudhaaf anaaf lammaan magarsaa irran mari'annee akkan dhayne murteessinee jirra wani murteessineefis yoon wallagga dhaqe wallaggana ajjeefti yoo wallaggana ajjeefte wallaggaaf arsii wallaggaaf jimma kana taatii kanaaf wallaggan dhaquu jedhe faristi ajandaan isaa oromoo divaayid godhuudhaan naannawaanis yookaan amantiin haga dandee akka inni godhuuf qophaa'e sagantaa isaa ka jalqabaate aduu ardhaa ammoo wani inni jedhe waan inni mammaaksa tokko dur dhagayee jedhe mammaaksi ani dhagaye arsii keessatti namichi wahii jira gowwaadha gowwichi ammoo leenca ajjeeseedhee bayee leenca san ajjeesuudhiisii hin nyaattamee waan jiruuf warri kuuwwan ammoo haga namichi leenca ajjeese deebi'utti eegaa jiranii jedhe eeganii dhabanii haga inni guyyaa shalamaata fudhatu eegaa jiranii jedhe oromoon waan yette gowwaa dirra dhayi qaroo ammoo dayla dhayi yetti kuni gaa jimlaadhaan akka oromoo naannawaan walitti qoodu jiru yookaan walitti kaasu jiru san duraan jalqaba ajandaa isaa ka duraati waan namaraa dhokatuuti miti kana beekutti irra jiraata oromoon walii gala kana ajandaa godhannee irra deddeebi'uun hin barbaachisu kakaanii ammoo arda arsii keessa dhaabatee arsii akkasi tuffachuun ammoo isiif godhe arsii isaa miti arsii akka ajandaa godhatee qabachuun kunin isiif godhe oromoon walumaa gala kutuma feetee haa taatu waan isiniif goote boris harargee dhaqee mammaaksa fida iftaan ammoo walloo dhaqee mammaaksa biraa fida gaafa kaan ammoo boorana dhaqee mammaaksa biraa fida kana beekaa dura walii gala qaroo inni baanu gowwaa inni baanus nama biraatii miti beeku isinirra jiraata qaroo oromooti malee qaroo arsii qofaatii miti joohariyoo ati isaaf kayettu taati kiliirlii sitti himaa sittu ilma gandaati malee siigalaa joohara ilma gandaati miti ilma sabaati gaafa duraa haati isa saba isiniif hin kennee yette malee arsii isiniif kenne hin jenne san beek dura sammuu keetitti himi dadhabaa diqaalaa haadha malee abbaa hin qabne siigalee. Diqaalaa haadha malee abbaa hin qabne arsii akkasitti uffadha yettu arsiin tuffii hin qabdu sii oli jagnummas taatu beekumsas taatu oromoo tamiiyyuu oromoo gadii miti diqaalaa lakkoobsa hin qabne ka akka keetiif si fakkaatu malee warra gara yoo taate malee sii galee arsiin diqqeenna hin qabdu joharammoo ilma arsiitii miti ilma sabaati. Ilma gosaatii miti ilma saba bal'aati du'us saba bal'arraa du'e jiraatus saba bal'aatiif jiraati siigalee wanni ati oromoo divaayidi gandaaf gosaan gaafa mara haasawa kan kaatii irra gootee dhoqqeewwan abbootiin gara harka sii dhooftu dhugaa sitti hin fakkaatin dadhabinna oromoon qabdu garsiiftee har'a tokko tokkoon ganda gandaan dhayxeeroo ati tokko tokko mammaayitu siigalee. Gowwoomeetii miti gaafa galus arsii isiniif gale hin jenne ani saba kiyya bal'aa oromoo bal'oo fi rabbii kiyya abdadhee gale jedhe malee arsii si abdadha hin jenne gaafa galu yookaan abbiyya abdadha hin jenne san lubbuu teetii himi bada konkaa guyyaa kee dhihaate gosaaf gandaan nama wali buusuudhaaf oromoon bakka san bira dabartee jirti wallaalaa akka keetiif kasi fakkaatu yoo taate malee bakka oromoon. Gandaa fi gosaan wal qooddu yookaan kutaan wal qooddu qaata bira dabarte oromoon bakka san shufuroo akka kan keetii ka beerri fidde malee abbaan hin beekamnettu kana haasawa yookaan ka kana baqaqe
santu kana haso ilmi nama sigale ilmi nama ka bekomsa qabu ka dandeti qabu kanan haso samutan te akka samuda dabdutati kana tu mirkanes wallalteti miti oromon wallalte miti sibeti qajelchite oromon enno akkatati sibeti kan ardaati oromo oromon capsuudaaf gadi baate kana jalqaba guyyaatiin balbala san seente akkaati ajandaa san qabdu oromon qajeelchitee si beeyti. Ajandaan kun nuuf ajandaa miti. Gowwoomeetillee miti. Jagnummaallee miti. Ati joohariin hidhuun kan kee dabeessattu nama hidha. Dabeessa if sodaatuttu dhiira ifirratti nyaata dhiiraa miti kan dhaltu sodaattu. Intala dubartii maal si balleessite masaratkaati fuutee hiiti. Hujitamtee himti. Waan ati taatu si himti. Siigalaa ilma zina. Ilma diqaalaa ka abbaan qabne si malee joohari miti. Kaati arda oromoo biizii walitti godhuuf kana haasofti siif hin dhiitu. Inni du'us jahina dhibba duubaan jira. Sittin fakkaatin abbootii garaa ilmaan shaarmuu xaata si jala yaatu sani himi. Siigalee ta harka sii dhooftu sani himi. Oromoo kuni gaanuun laallatu arsiin laallatu. Seenaan xuraawus ka oromoo bal'ooti malee ka arsii qofaati himiti. Yoo arra joohare fi hidhamtooti siyaasaa harka abbiyyitti du'e. Seenaa oromoo bal'otti xuraa'e malee seenaa wannaatii miti ka arsiitii miti kana beekee ifitti haa himu. Siigalee arsiidhaan wannaati har'a gabbaatee mammaayiteef kaleessa wallagga diina yettee gadi baate na ajjeefti yoo na ajjeefte wallaggaaf arsii wal'aadha harargeef arsii wal'aadha kanaaf akka ani hin duune anaaf lammaa murteessina jette. Murtiin ati kaleessa wallagga murteessite. Siif lammaan itti walii galtanii murteessitan akka ati arda arsiif dayla dhooyitee dhooyite san adiidha oromoodhaaf. Garuu namni naman sodaanne siigalaa namni naman sodaanne mana hidhaa nama geessee hin bookkisu. Jaldeessattu gadi ba'ee ardaa qullatti bookkisa malee leenci akka namaattis dubbatee akka dhiirattis dubbatee du'us du'ee dabra. Siigalee. Namicha nadhoo sodaatu. Kan intala dubartii sodaatu. Siigalaa. Kan intala dubartii sodaa mana hidhaa geessutti har'a gammammaakee. Arsii keessa wanni jiru jedhe dur mammaaksi an dhagahe keessa namicha gowwa jiraa jedhe. Gala eegani leenci ajjeessa irratti leenci nyaatee gala eegani. Joohar gala in eeynaa. Boonsinee boonnee eegna yoo guyyaan isaa gahe yoo guyyaan isaanii gahe malee boonsinee eegna guyyaa inni gadi ba'ee akka dhiiratti akka leencatti boroodu akka kan kee akka jaldeessa dhokateetii miti. Jaldeessi yoo abbaan oobruu galee oobruu nyaatee kokkolfa yoo abbaan oobruu jiru ammoo baqatee mukarra dhaabate qiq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 
arsin kanarati kanabira dabarte jirti bonsite beitelle bada konka sihif warra sifakkatu himkan oromon baka kanabira dabarte jirti jalqaba ramalakati tati sibeiti elmahada male abbankamne kaguyata kadire dabate ani abbaqa bayede gabhen dadane abbadan abbetin guyato kanil meebelu yette gabate dubatte haadati yo yette male haati dikkenan gabdu haasha lillahi an haada namalle narabsu garu dikala ka kanketi kanan arabsa warra facebooki ki ya follow gotani warra warra walin isa demu follow gotan maraitina dabarsa arra ya kanaf akarsin dira imbeita bonsite lebeita ormo walirati bizin tatu bakana bira dabarre jirra ifa magaru ilman ormo baldo kakabaja jalala onne rabuqate anqabuf yechabi ahmedi arrakana de dubisi semale bakasani sinjirwanin ormo baldo daf walnaqi ta kuta fedira dufes amanti fedes qabate ilman ormo bonse timbona dadabdu dutu akka isa kanatu tutuqe na matuq sigale konka jawa akka gari sibe kamalakati tate anin dubartille
kabiradisi garu wanni garana gube konka dan sidura tete arka sidof tu santu garana dukupsi matallena dukupsi sigala warra sibira tay harka sida usantu matana dukupse oso ibete kaka kete lubun takabati la mambatu sila matara sigadayani wana titate sigar sisan dirre lenje daba meduranu harre boroda eden akati harre negar siste akati harre duranu sibeka kanin sodate kanin mana hida gesite kanin ajjecha timurte site kana kafete gote arradi ref gote dadat gowan si challenge juru dama anaka kanketi injuru bonsite oromon sibeti bonsite sibeti oromon il mabunnabeti na ala ukhta kaka keti kana sila oso afan qabate ka keti kanan dubbatu baketi dalati rabake ra umamte asli ke beki dur jalqaba mana esati gabbehe beki diqala lena keti lakawamtu qabdi diqala bunnabeti diqala bunnabeti taragadi bayna nama te ena marabsa nama duro dabate I feel sorry shama ya kanaf ifama na gora oromo baldo konka kai sa kana wan gari gari fra rabsani dorgatani yo wan maralikim sani bira dabran hedduna madibdi